Salaata Iidaa booda eegalamti hanga Ayyaamu Tashriiqitti jedhaniin. Al-ahkaamu allatii tata'allaqu bil-udhiyya, namni udhiyyaa godhuu deemu koon waan isa wajji wal qabatu jechu. Ahkaama tokko tokko ka udhiyyaa wajji wal qabatu jechu. Ka namni beekuu qabu jechu. Ka duraa, man dakhalat alayhi ashru zilhijja, namni kurni zulhijjaa irratti seene, inni immoo udhiyyaa godhuu niyyaa qabu, rifeensa isaatis hin tuqu, qeensa isaatis hin tuqu hanga udhiyyaa qalutti jedhan duuba. Namni guyyaa 10 kana isarratti seene udhiyyaa godhuu niyyaa qabu, ka udhiyyaa godhuu fedhii qabu, rifeensallee hin gabaabsu, qeensallee hin muru, waan tokkollee hin godhu. Hamma udhiyyaa qalutti jechuudha. Limaa rawaa Muslimun fi sahiihi an Ummi Salamata anna Nabiyya sallallahu aleyhi wasallama qaal, Idhaa ra'eytum hilaala dhil-hijja, hoggaa baatiin zulhijjaa dhaabbatte jedhan Nabi sallallahu aleyhi wasallam, Wa araada ahadukum an yudahhiya, tokkoon keessan udhiyyaa qaluu niyyaa qabaate, falaa yumsik min sha'rihi wa adfaarihi, qeensa isaatis akka hin tuyne, rifeensaas akka hin tuyne jedhan Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Kuni ahkaama guyyaa iidaa saniin walitti rarra'u jechuudha. Yoo akhi namaa nam tokko beekkanis tahee wallaalanis tahee rifeensa isaa ka muru taate, kurni kun hoggaa seene, qeensa isaa ka gabaabsu taate, sunnuma bakka kanaatu duraa hafe malee udhiyyaan ni baddi jechuudhaami. Lakkii an qeensa kiyyan muree udhiyyaan qalu, lakkii rifeensan gabaabse udhiyyaan qalu je'uu hin danda'u. Udhiyyaa ni godha, udhiyyaan isaa guutuudha. Ammoo hanqina waan itti ajajame kana godhuu dhabuutu hanqina qaba malee udhiyyaa san akka hin qeebalamne hin godhu wanni kuni, kunis akka dogoggora isinitti hin taane. Lammaffaan wanni udhiyyaa wajji wal qabatu afdaluhaa maa kaana kabshan amlah, silaa wanni udhiyyaa qalan kun hoolaa buburree, hoolaa adii fi gurraacha of keessaa qabu, ka gaafa qabu yoo argatan heddu bareedaadha jedhan. Maaliif? Huwa alwasfu alladhii istahsanahu arrasuulu sallallaahu aleyhi wasallam, Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam bifti isaan filatan, guyyaa udhiyyaa godhan bifti isaan filatan hoolaa gaafa qabu, hoolaa burree yookaa kalaadii jedhaniini gurraacha fi adii uf keessaa qabu, misaaliif qaamni isaa gurraacha ta'ee gararraa adii qabu, ka gaafa qabu san godhan nabi kamaa rawaa kamaa rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadiisi Anas anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam dahaa bi kabshayni amlahayn, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hoolaa lama gorra'an, hoolaa lama buburree ka ta'e ka gaafa qabuu jedhan. Riwaayaa garii keessatti, riwaayaa imaamu Muslim baase maal jedhan? Aa'ishaan akkana jette, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam amara bikabshin aqrana, hoolaa gurra gaafa qabu fidan, fidaa jedhanii ajajan. Yaxa'u fi sawaadin, wayta lafajjatu gurraacha keessa, gurraachan kajjatu, hogga ciisus gurraachan ka ciisu, hogga laalus gurraachan ka laalu. Maal jechu? Hoolaa asii gadiin miilli isaa gurraachaa, garaan isaa jalli guutuma gurraachaa jechu. Ijji kunis hangi ijaa kuni gurraachaa jechu. Irraa hafaan qaamaa immoo adii jechuudha. Uumaa Rabbiiti kuni, akkanaa barbaaddee guyyuu arguu hin dandeessu. Yeroo takka takka dabree argamuun ni mala. Yoo akkana Rabbi wal sii qunnamsiise humaan qabu. Yoon kaan ammoo bifuma fedhellee haa ta'u, beeyladaa bifuma fedheetu godhuun udhiyyaa keessatti ni dandahama jechuudha. Kun immoo Nabiin waan waan kana filataniif silaa odoo ka Rabbiin Rabbiin waan akkanaa nama qunname bareedaadha. Hoolaa gaafa qabu, hoolaa adii fi gurraacha uf keessaa qabu jechuu. Amma sii galee? Akkas jedhaniin. Udhiyyaa tana gabbisuun, itti yaaddawanii xiyyeeffannaa itti kennuun, akkuma amma nuti guyyaa iiddi geesse magaalumaa gad fiignee binnu kana qofallee osoo hin ta'in, itti yaaddawanii fuula dura bu'anii hoolaa beeyladaa udiyyaa godhuu deeman san amata guutuu gabbisuun humaan qabuu jedhan. Kuni maali? Waman yu'azzim sha'aa'ira Allaahi fa innahaa min taqwal quluub. Qaala ibnu Abbaasin ta'ziimuhaa isti'zaamuhaa wa istihsaanuhaa jedhe. Ibn Abbaas akkana jee, beeyladaa bareedduu filatu, bareechanii qopheessuu, gabbisanii tolchulleen keessa jira jedhan. Akkuma beeyladaan qallu sun walirra qaalitiini sawaabni irra guddaadha. Akkuma beeyladaan walirra guddootini sawaabni irra guddaadha. Akkas jedhaniini. Sadaffaan wanni uhdiyyaa wajji wal qabatu tajzi shaatu an waahidin wa an ahli beeytihi. Re'een hoolaa, re'een takka misaalifam hoolaan tokko ka mana tokko keessatti gorraanu abbaa manaati fi maatii isallee hoolaa tokkootu irraa gahaa jedhan du. Hooluma tokkootu maatii takka irraa gaha jechuudha. Tokko tokkoo namatti akka fixritti, akka fixritti tokko tokkoo nama mataa namatti fixrii, akka fixriitii miti udhiyyaan. Mana kana keessaa udhiyyaan takka, horiin tokko yoo qalame, gaalli yoo qalame, re'een yoo qalamte, hoolaan yoo qalame, abbaa manaatii fi haadha manaa dabalatee ilmaan mana kana keessa jiru hunda re'uma takkaatu irraa gahaa jedhan. Hadiisa Abi Ayyuub Al-Ansaarii, kaana ar-rajulu fi ahdi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, gadaa nabii sahaabonni namtichi tokko yudahhi, udhiyyaa qala, luuhii sarra wa an ahli beeytihi, maatii sarrallee re'uma takka udhiyyaa qala, ni nyaatanis namas ni nyaachisanii je'e. Kanaaf beeyladaan takka maatii takkaaf geessi jechuudha. Re'een takka maatii takkaaf geessi. Hoolaan tokko maatii takkaaf geessa. Gaala fi re'een silaa guddaadha kun jechuudha. Wal badanatu, gaalli, wal baqaratu, horiin nama torbaaf taya. Namni torba maallaqa wali baasee horii bitee qala. Udhiyyaa nama torbaa jechuudha. Nama torba qofaami, mana torballeetu. Masii galee gaalli tokko namni torba gaala, namni torba gaala tokko walitti qala, udhiyyaan isaanii guutuudha. Namni torba horii tokko walitti qala, udhiyyaan isaanii guutuudha. والدليل حديث جابر بن عبد الله قال نحرنا في عام الحديبية، قدا حديبية قراني، البدنة عن سبعة، قال نما تربرا، horiis nama torbarraa jedhan. Namni tokko mataafitti horii tokko qaluu danda'a maatii takkarraa. Gaalallee qaluu danda'a. Namni torba horii tokkotti wal sharrakuu danda'a. Namni torba gaala tokkorratti wal sharrakuu danda'a jechuudha. Akkas jedhaniini. Afraffaan maa yustahabbu inda zabxihaa, beeyladaa tana wayta qallu akkam godhuu qabna? Akkuma yeroo biroollee an tuwajjaha ila alqibla, beeyladaa san fuula sii qibla deebisnee ciibsinee bismillaahi jennee, bismillaah allahu akbar jennee gorraan. لما رواه أحمد في مسنده من حديث جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي كينيا، ذبح يوم العيد، نبي نقال يا عيدا، كبشين، هولا لما قال، ثم قال نجئ، حين وجههما، ويته هولاسا قم قبلا غرغلج، نجئ نبي صلى الله عليه وسلم: إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما، أني fuula kiyya garagalche, fuula waan qalullee rabbii samii dachii uumeef gama isaa garagalche, gama inni nu ajaje. وما أنا من المشركين، أني مشرك الراهمتي، أنا من ربتي أمني. إن صلاتي ونسكي، صلاني خيا، قلمينسي خيا، jiruun tiyya، duuti tiyya، لله رب العالمين لا شريك له، ربي خينيا في سبحانه وتعالى ربي شريك تقولين قبو جئ أكنا قرأ. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين جتشو خنا قرأت بسم الله والله أكبر كان جيدو قالوا أما قرأوا ديما جتشو وإذا يوحنا النبي صلى الله عليه وسلم قرأوه ديما جتشو بيلدا وجههما gara qiblatti deebisee jeta. Raawiin akkana fassare. Maal jee duuba wanni inni qare? إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. خنا قرأ إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. جئ بيلداسا قمت إبلادي بسي كجلو دقي فدو وان كان نموني بيلدا namatti ajajjanii namuma suguyyaa qalutti ajajjanii innumti magaalarraa bitee innumti fidee qalee ati yeroo qalamtee hin beeytu foon qofa qaliinsi kun qaliinsa foonitii miti waan an sii himu duba yaa naggaadee naggaadee gariin akkuma jijjiirtii beek anaa sii hima qacaruu dhaggeeffadhu duba qaliinsi kuni qaliinsa foonitii miti qaliinsi kun qaliinsa ibaadaati qaliinsa sawaaba rabbi irraa itti argannu amma si galee waan san ta'eef nabiin harka fiitiin irra dhaabbatanii beeyladaa ofii ciibsanii du'aayii tanarratti qara'anii bismillaahi wallaahu akbar jedhan bismillaahi wallaahu akbar allaahumma minka walaka akkana jedhan bismillaahi wallaahu akbar gorra'uu bar allaahumma minka walaka akkana jedhan yaa rabbi kanuu kenne sihi sirraanuu taate ammallee sumaafi jedhan deebifnee sumaaf jedhan wama ati nuu kennite deebinee sii deebifne jedhan akkana jedhanii ولك أكرجان وأم محمد وأمته يا رب محمدي في أمة سر الليدا قلين سساني قبل جاني بيلدا ساني قر النبي عليه الصلاة والسلام. وفي صحيح مسلم أنه قال بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد جان نبي عليه الصلاة والسلام. وني والفات على بير والله فاكرمت الله في سنيمي بسم الله والله أكبر جاني اللهم تقبل من محمد يا ربي قراسو إني قريتنا محمد الراك إبلي آلي محمد الرليك إبلي فرسا أمة محمد الرليك إبلي جاني بيلداو في قراء النبي صلى الله عليه وسلم. خوني أكاتا إتي قرانو سني جيتشولا حين وجههما جيتشون وجهها جيتشون كوني يعني إلى القبلة جيتشولا وهذا يدل على أن التوجيه سنة كزما هنداو كما وان قرانو وان رب الرا صوابت بربانو خنا كما قبلة دي بسون قاري لاجان. وورد في فتوى اللجنة الدائمة فتوى كوري رابطة تا سعودي عربية راوني أرقم فتوان ويستحب أن يتوجه الذابح إلى القبلة نمتك بيلدا قرأو gara qiblaa deebi'uu qaba sunnaadha beeyladallee gara qiblaa deebisuu qabaa jedhanii fatwaa godhan li'annahaa ashraful jihaati irra kabajamaan jihaadha kallattii kallattii qiblaa kanaa wali'anna al-istiqbaala mustahabbun fil qurubaati waan rabbittiin sawaaba dhihaannu hunda gamana yoo deebine bareedaadha waan ragaan nu dhoorke malee jedhan خيساو ويتا أدحيا تاتي في ويتا هدي وريقة هجي تاتي قمنا ديبون در قمتها جان خوني وان أدحيا وجو القبض. شنفان الإحسان حتى في الذبح أمني بيلدا قروخون وان قرو تنتي تولا أولو قبا جان إحسان جان سيقاليام بيلدا قالو ديم نتان إسي برتاني أبلي قراتو اللين بريدا متي جان ودو إسين سلالتو odoo takka dhaabbattee silaaltuu takka biratti gorra'ulleen bareedaa miti jedhan. Bishaanillee obaasanii ablee qaratanii kana hunoo daliilli katti dhufe روى مسلم في صحيح من حديث شداد بن أوس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله كتب الإحسان على كل شيء. ربين طلع أولو خنا وهندرتي قل إيج الرب سبحانه وتعالى. فإذا قتلتم وأن أجيبتني اللي أجيتشاتول تاجان سلا دوف ديمتي جاني أكملت وأن أجيسن waan lubbuu qabu takka akka maletti lubbuutti guraaraa hin ajjeesan. Wayta gorraatanillee gorraasuu tolchaa jee. Gorraasuu tolchuun tokkoon keessan ablee isaa qaratee waan gorra'u san takkumatti hafuura baafachiisuu jedha. Ablee doomaa lubbuutti guraaranii ablee doomaa itti rigaa ooluun bareedaadhaa miti. Ablee qara taate yeruma takkatti wanni waan ulfaataadha. Rabbumaatu karaa godheefi malee Lubbuu.